Duraan yeroo Ramadaanni seenuudha deemu namni waa lamaan qophaawan isiniin jee. Gariin sambuusaa bita, gariin sambuusaadhaaf daakuu bita, gariin ammoo magaalaa dhaqee qur'aana bitaan isiniin jee. Namuutu waan bitatu qaba. Kaan waan irra salaatu takka ammoo waan irra qara'u bita, kaan waan nyaatee dhugu bitata. Waan nyaatanii dhugan bitachuun sunuu beeka istishaar yaani if keessa gartee Ramadaana dhufuudha deema waan jiru qalbii keessa if fidurraa hi beeka. Walaakin ammoo namni akkama zamana nuti amma keessa jirru kanatti dhibbarraa dhibbatti kalas waan rabbii tana dagatee waan silaa gartee guutumatti gartee waan silaa ibaadaa wajjin wal qabatu waan ramadaanaan wal qabatu waan waliif wal qabatu guutusaa dagatee namni jiruma ifii gartee madabanyaa jedhe amaareffaadha baanu san madabanyaa nuuroo isaa oofuu malee jiruma gartee itti jiru tana ariihuu malee waan boruutirraa yaadda'uu, waan qiyaamaatirraa yaadda'uu, waan ramadaanaatirraa dubbatu, ramadaanaaf akkamittiin qophaa'aa wanni jedhan namarraa fagaate irra guddaa namaa jecha. Waan kana gartee xiqqoollee taatu yoo ka danda'amee dhaamsa wal bira kaayatu dandeenye jechumaaf hin dhufe. Duraan dursee baatiin ramadaanaa tuni baatii namni hedduun gartee ammarraa dagamellee taatu duraan akkanan turre. Maaliif jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa keessatti shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan jedhe. Ji'a Ramadaanaati jechuun ji'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala isii keessa unzila fiihi al-Qur'aanu Qur'aanni isii keessa buufamee jedhe. Qur'aanni isii keessa buufamuun silaa karaamaa isii caalmaya isiin qabdu ibsuudhaaf gahaadha. Walaakin ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aala caalmaya ji'a Ramadaanaa bakka hedduutti aayatoota hedduu keessatti dubbatee Aayata hedduu qofatti miti ergamaan Rabbiitillee alayhi salaatu wassalaam man saama ramadaana hadiisa biraa keessatti man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dhanbih namni ji'a ramadaanaa lubbuudhaan dhaqqabee ji'a ramadaanaa san gartee Rabbi irratti hisaabbatee Rabbitti amanaa haala taheen soomane haala bareedaan soomana isaa gaggeeffate gufira lahu maa taqaddama min dhanbihi wannichi dura dabre dilii isaa ta Rabbiin hunda isaa araaramaafii jedhan alayhi salaatu wassalaam. By the way obboleeyyan waan takkan isiniin jaa namni hedduun tokko gartee maybe kana eegiinsan dhufne ta'uun ni mala dubbii ramadaanaa tana eeguudhaaf hin dhufne ta'uun ni mala wama biraa eegee dhufe taha dhaggeeffachuuf jecha eega dhufee seenee dubbiin dubbii ramadaanaa taanaan cufee baha wanni nu ibsu hagam takka gartee nuti waan nu fayyaduu fi dubbii ramadaanaa dubbii akhiraa teenyaa dubbii waan darajaa boru rabbi biratti nu ida'u osoo hin taane Jireenyuma keenya ka arraatiin gartee waan nama bashannansiisu, waan nama taphachiisu, waan gartee oduudhaaf tolu sanuma jala fiigaa jiraachuu keenya ibsa jechuu barbaadeti. Hayyee gama dhaamsa keenyatti achi deebina. Rabbiin Qur'aana keessatti shahru Ramadaan alladhii unzila fiihi al-Qur'aanu hudan linnaasi wa bayyinaatin min al-hudaa wal furqaan je'eetiti caalmee jiini Ramadaanaa qabu dubbate. Ergamaan Rabbiitis alayhi salaatu wassalaam man saama Ramadaana hadiisa biraa keessatti man qaama Ramadaana je'ee dubbate. Kana hunda gartee egaa osuma beeynuu innaa anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin innaa kunnaa munziriin jaa Rabbiinis Qur'aana keessatti halkan barakeeyfamtuu taate halkan caalchifamtuu taate halkan gartee barakaan isii keessa isii keessatti heddummaataa tahe keessatti buufnee jee Qur'aana kana halkan sun halkan Ramadaanaati innaa anzalnaahu fi laylatil qadri je'ee waan ibseef jecha laylatul qadri ammoo halkan takka halkan Ramadaana irraa taate halkan qarii Ramadaanaatirraa halkan takka jecha so kanaaf Halkan Ramadaanaa takka ammoo jiini Ramadaanaa ji'a gartee namni silaa itti if xisaabu ture. Ji'a namni keessatti hujii ifii xiinxalee waggaa kana guutuu maalan dabarse, waggaa kana guutuu maaltu na gubbaa dabree, hamtuunan waggaa kana dabarse akkamitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naaf araaramaa, akkamittiin Rabbitti dhihaadha, akkamittiin hamtuun dabarse san hunda Rabbirraa araaramaan gaafadha je'eetiti itti yaaddawa jecha. Walaakin nuti immoo bakka san hin jirru amma irra guddaan keenya anumarraa jalqabi jecha bakka san hin jirru namootu gartee wama poost godhuu wama gartee sheer godhuu wama katabuu ol garagalleetuma namaa wajjin kofluu piraankuma daawwachuu haala kanarratti booda aanne. Akka kana akka marra jirru kana oga deebinee ilaalle immoo Rabbi subhaanahu wa ta'aala Rabbi subhaanahu wa ta'aala nurraa dallanuu isaati ibsa beeytanii wanni kun maaliif jennaan nasullaha fa ansaahum anfusahum jee rabbiin subhaanahu wa ta'aala ummata wahii dubbateetiti nasullaha ummanni sun rabbi dagatan jee khayrii rabbitti isaan dhiheessu dagatan waan gaggaarii silaa namni ramadaana irraa qooddachuu qabu dhiisaniititi jiruu ifii waan hin taane jala fiigutti seenan Nasullaaha guutumaa guututti Rabbi dagatan je. Fa'ansaahum anfusahum Rabbi immoo lubbuu isaanii isaan dagachiise je. Gaafa nuti Rabbi daganne khayrii carraaqqachuu daganne waan gaariitti dhihaatuu waan gaarii namaaf dhiheessuu waan gaarii irratti hirmaatuu gaafa nuti dagannee harka irraa marannee if duba deebine fa'ansaahum anfusahum je Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbiinis lubbuma isaanii isaan dagachiise. Waan biraatii miti, lubbuma isaanii Rabbi isaan dagachiise. Lubbuu fi dagachuu jechuun maal jechuu? Yeroon tun beeytanii muhaasabiina, yaani ilmi namaa cuftinuu addunyaa tana gubbaa eega dhufe, anis atis hundi keenyaa'u, daqiiqaan takkittiin ammaan tana ati na dhaggeeffachaa jirtu kun boru Rabbi dura dhaabbattee irraa gaafatamuudhaa teessi. Maal godhaa turte yeroo san jaamtee jecha. Daqiiqaa 5 booda waan dalaguudhaa teessu, daqiiqaa 10 booda waan dalaguudhaa teessus guutu guututti irraa gaafatamta, irraa gaafatamna hundi keenyaa jecha. Waan dhaynee irraa gaafatamuudhaa teenyu san arra qopheeffatuu dhabuun ifirraanfatuudhaa beeki. Waan silaa boru nu fayyadu san arra dagannee waan nu fayyadne jala gartee lubbuu teenya dhamaasuun if dagatuu san irraahi. Fa'ansaahum anfusahum Rabbiin Qur'aana keessatti je'e san irraahi jecha. Namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala lubbuu isaa isa irraanfachiise maali jennaan, ifiin if ajjeesa, ifiin if rakkisa, ifiin waan hin taane irratti barbaada, ifiin Rabbi biratti yeroo silaa ittiin kabajamu san ittiin xiqqaata jecha. Yeroon tun sayfii qara lamaati jira. Yeroon tun zamana jechaan takka ammoo gartee yeroodha jecha, waqti jechaan, alwaqtu kassayfi in lam taqxac bihi qaxacaka jedhan. Yeroon akka hableeti jedhan, akka ablee qara lamaati. Shukkaa ni beeytanii, kara gartee dhangaggoo kanatti shukkaa jedhama. Dhangaggoo gaaf takka caleessa dhaqeetin achitti akkas jechuu dhageen. Shukkaa jedhanii maqaa isii, ablee qara lamaa jecha. Funyaan gamanaanis ni qabdi, gamanaanis ni qabdi, karuma feetattu si baasa jecha. Ablee akkasiiti yeroon. Akkamitti ablee akkasii taate jennaan, in lam taqxac bihi qaxacak. Yeroo ta'e tana Rabbiin guutee sii kanne. Fakkeenya yeroodhaa akkami beeyta? Fakkeenya yeroodhaa akka nama gartee asirraa hanga galgalaatitti, asirraa hanga galgalaatitti bakka tana ol seeni jedhanii ooyiruu wahii ol si naqanii, barbaaddu ooyiruu tana guuri, barbaaddu calji'ii keessa fifiigi, akka barbaadde tahi, galgala immoo wama silaa ooyiruu tanarraa walitti qabattee fudhattee manatti hin galtaa siin jedhan. Ooyiruu keessa gad si lakkisanii jecha. Ooyiruu san keessa gartee muduraa fi kuduraa hedduutu jira. Muduraa fi kuduraa san ati guurrachuu dhiiftee callifteetuma gartee ciistee oolta taanaan guyyaa kana, takka ammoo nama silaa oduu odeessu agartee oduu san wajjin odeessita taanaan, haatee biqiltuu san cirattee, takka ammoo gartee kuduraaf muduraa san cirattee feestaalatti guurrattee madaabaraa kee luuqaa kee guuttattee galgalaan eeggatta ta'uu baannaan, galgala yeroo namni luuqaa fi guuttatee fudhatee bahu ati harka qullaa keessaa bahuudhaaf jiraatta. Jiruun duniyaatii fi akhiraa yeroo nam tokko tokko fakkeenya godhan maal jedhan beeytanii? Jiruun duniyaa tun jiruu akhiraa biratti hogga laalan akka nama hirriba keessa jiruutii jedhan. Subhaanallah, waan kana maqxaa wahii irratti dhiyoo tana dhagahe, torban takka moo kana dura jecha. Maal ja'a? Jiruu duniyaati jechaan akka nama hirriba keessa tureetii. Hirriba keessa namni jiru manaama yeroo argu kana, manaama kana beeki numa jiraataa beeki. Namni kun manaama kana namatti jiru si haa beeki. Hatta nama wayitu arga nama bilbilee maal naan jee, abo manaamaan ni dabar la kaleessa naan jee, nama wayitu manaamaan akkanatti baangaadhaan wal dhahee wal ajjeesen argee, wallaahi waan namni sun du'e se'eeta rifaatuu addaatiin hoggan lafaa qabu lolachiin Rabbii nagee jee. Ta akhiraatis akkasi. Arra duniyaa gubbaa yeroo jirtu, jiruun ati jiraattu tun hirriba keessa jirta taqriiban. Maali jennaan, ka'annaka gariibun aw caabiru sabiilin jaan sallallahu alaihi wasallam. Akka nama imaltuu deemuudha jiru tokkotti, akka nama karaa osoo deemuutti ol maqeetti duniyaa tana irratti jiraadhu jaan. So duniyaa tana gubbaa hedduu itti laffa'uun, itti cinqamuun, itti rakkachuun hin barbaachisuudha. Maal malee? Akhiraadhaaf malee. Namtichi duniyaa tana gubbatti waan gaarii carraaqqate manaama bareedaa keessa ture, yeroo ol ka'u soma bareedatti lafaa ol ka'a jecha. Namni immoo duniyaa tana gubbatti hamtuu carraaqqate manaama fokkotaa keessa turu takka manaama bareedaa keessa turu, gaafa lafaa ol ka'u qiyaamaan itti dhaabbatte, yaa laytanii kuntu ma'ahum fa'afuuza fawzan caziimaa, yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila tana gagguuruu jalqaba jecha. Maal ja'a? Yaa waylataa laytanii, maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti? ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. ربي سانران تاسسين. ويوم يعض الظالم على يديه، guyyaa qiyaamaadhaa gaafa gartee namni lubbuu ifii diliidhaan miidhe, namni yeroo ifii waan hin taane irratti gubee lubbuu fi miidhe, namni yeroo ifii waan hin taane irratti duniyaa gubbatti dabarsaa ture cufti maal jaaje guyyaa qiyaamaadhaa? يعض الظالم على يديه, quba isaan nyaata jee. Sheenaa namni hedduun manaamatti fakkaata. Yeroo kanatti eenyee ilaallu manaama manaama nuuf fakkaata. Saboo yoo jiraachuu baattee waa akhiraan tun samaaliif beeyne jechuun akka qalbii namaa keessa dhufu goggaa takkaa'u manaama nama fakkaatti, waan fagoo nama fakkaatti. Laa obboleessa kiyya, kaleessa nama meeqa geggeessine? Nama meeqa irra salaanne? Ijoolluma teenya tan gartee mana hidhaa keessa jirtu nama meeqatu guyyatti awwaalamaa jira? Rabbi hidharraa nagee isaan haa baasu, Rabbi isaan haa hiiku. Nama meeqatu guyyatti awwaalamaa jira? Namni saahiba keenyaa kan nuti beeknu meeqan nu biraa du'e? Isaan sun hundi waan nuti arra akka manaamatti ilaallu kana zaahirummaa isaa arganii beeka dhaqanii. Si galee? Zaahirummaa isaa dhaqanii argan isaan. Nuti immoo warri immoo duniyaa gubbaa jiru immoo Isaanirraa baratuudha qabna. Isaan warra duniyaa gubbatti nu dhiisee kute san jecha. Isaan warra osoo arraan tana carraa qabaatee duniyaa tanarratti as deebi'u taate Rabbiif bitamu san. Isaan warra osoo duniyaa tanarratti as deebi'uudhaaf carraa argatanii raka'aa lama qofa salaatuu hawwan san jecha akkuma Aliyyi ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu dubbatetti jecha. Kanaaf dubbiin duniyaadhaa tun akhiraa wajji yeroo wal cinaa qabne akkasii jecha. Rabbiin maal je'ere? Yacaddu zaalimu calaa yadayhi, namni zaalimaa maal je'a? Quba isaa ciniineeti, yaquulu yaa laytani ittakhadhtu maca rasuuli sabiila, maal qaba je'a, ittakhadhtu maca rasuuli sabiila, wayyaa sheenaa ta'u osoon ergaa kiyya maca rasuuli sabiila, ergamaadhaa wajjin osoon karaa haqaa qabaadhe, maal qaba osoon haqa ergamaan Rabbii natti fide san, waan ergamaan Rabbii naan gahe san, Qur'aanaa fi hadiisa Rabbiin gartee ergaa isaatiin natti erge san fudhadhee qeebalee karaa rasuulaa san jala deeme, maal waa qaba? Yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila. Allah Rabbi isaan irraa nun godhin. Yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila, yaa waylataa, wayyaa sheenaatu, laytanii, osoo ta'uu baate maal qaba je, lam attakhidh fulaanan khaliila, osoo abalu saahiba godhee qabachuu baadhe maal qaba? Yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliila, osoo abalu saahiba godhachuu baadhe, osoo abalu wajjin chat godhuu baadhe, osoo abalu wajjin dubbachuu baadhe, osoo abalu wajjin taa'ee nama hamachuu baadhe, osoo abalu wajjin taa'ee dubbii nan naqanne keessa seenuu baadhe. Maaliif jennaan, min husni islaami almar'i tarkuhu maa laa ya'niihi, waan isan naqan namni muslimaa dhiisuma qaba waan taateef jecha. Kanaaf Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam waan kana hadiisa hedduu keessatti illee ibsanii, walaakin aayanni kun akkuma ajaa'ibatti ibse jecha. Waahila akka filachuu qabnu, akka waan silaa gartee dubbachuu qabnuu fi dhaggeeffachuu qabnuu fi kana hunda gartee firaa laaluu qabnu jecha. Yaa waylataa laytanii lam attakhidh fulaanan khaliilaa, yaa waylataa laytanii, yaa sheenaa tantoo, laytanii lam attakhidh fulaanan khaliilaa, maal waa qaba osoo hin gaafsan abalu saahiba godhachuu baadhee jaaji. Saahiba godhachuun zaman ammaan tanaa kana maali jennaan, zaman ammaa kana maceem saahiba jedhanii namni gartee wal biratti deemee buna wal biraa dhugu hin jiru, namni wajjin haasa'u hin jiru, duniyuma irratti gartee waa nashrii godhu ammaan tana addunyaan deemaa jirtu jecha. على المعروف جنات وأنهارا. يا رب بلغني بدار الخلد والأمن ونفس كربتي عني وجنبني Duniyuma irratti gartee waan silaa namni kun barreessu tahuu, waan silaa inni dubbatu tahuu, kanuma kana gartee waliin wanta dabarsu. Maaliif jennaan, social media amma addunyaa kan jijjiiramee jiru kana akka dura sanitti gartee wal bira yaa'anii buna wal biraa dhuguun, wajji ta'anii nama hamachuun kun kunni hafe waan taateef jecha. So guyyaa boruu dalagaa nama dalagaa jirru, akka immatti dubbataa jirru, akka immatti deemaa jirru, wanni immaan tana laalaa jirru, wanni immaan tana dhaggeeffataa jirru, wanni immaan tana dubbataa jirru adkaara moo waan biraati? Bakka san gubbaa dhaabbatee namni if qoratuudha qabaa jecha. Maaliif jennaan, laqad adallanii ani dhikri ba'da idh jaa'anii je. Laqad adallanii ani dhikri, Rabbi yaadatu irraa, khayrii yaadatu irraa, waan gaarii carraaqqatu irraa, karaa haqaatirraa na jallisee je, ba'da idh jaa'anii, eega natti dhufe booda, yaa'ni eega haqa baree booda, namni kun haqa san dhiiseetiti waan haqan ta'in jala deeme jecha. Wanni kun eenyu irratti bu'e jaan? Cuqbata ibni Abi Muciix irratti bu'e jaan aayanni kun. Cuqbaa namticha gartee saahiba Umayyaa ibni Khalaf. Umayyaa gartee namni filima Arrisaalaa laale ni beeka, ka Bilaal akkasi gartee fardarraa darbee ablee garatti kaayesan jecha, akka filima saniititti jecha. Umayyaa santu, dhiifama yeroo takka. Umayya ibn Khalaftu waan dalagate gartee Rabbi irraa haa argatu, nama jallaa ture. Umayyaan kuni kara Shaam kana kute, saahiba Uqbaa ibn Muciid ture. Umayyaan kun saahibni isaa kun isa biraa kuteetiti Shaam dhaqee, Shaamitti gartee waa daldalee, maal je'ee, waan takka takka waliin gahee dhufe. Gaafa inni daldala san fixatee dhufu, Uqbata ibn Abi Muciid kun isa duubaa jijjiirameet islaamummaa qabatee, rasuulaa wajjiin rasuulatti amanee karaa haqaatirra deemu jira arge, dhagahe. Dura yeroo dhagahe maal jedhanii? Saba ibn Abi Muciid jedhaniin. Gartee ilmi Abi Muciid yookiin immoo gartee Uqbaan saahibni kan kee ni jallatee bar jedhaniin. Gaaf sangaa jallinni isaaniif gartee hubal dhiisanii Rabbitti amanuudha. Akkamitti jallate je'eeti aaree. Isa akkanatti jiru Uqbaan kun isa bira dhufee, isa ziyaaruudhaaf, isa dubbisuudhaaf itti dhufe. Nan dubbisiin, ichuma narraa dhaabbadhu, naaf si jidduu wanni takka illee hin jiru, ati naaf saahibummaan qabdu, saahibummaa akka naa qabdu agarsiisuu yoo barbaadde dhaqiitii Nabi Muhammadii kana fuula isaati irratti tufi, gorora xiqqeessi nama duratti, akkas naaf ati saahibummaa deebina malee abada achi booda achi dura saahiba ta'uu hin dandeenyu jee. Namni kun eega haqa argee booda, eega dhugaa hubatee booda, waan deemaa jiru hunda eega argee Rabbiin bayaana isaaf godhe booda, Fedhinnaa saahiba isaa kana hordofuudhaa jecha, saahiba isaa kana gammachiisuudhaa jecha, saahiba kiyya kanatti qaalii kanan dhabaa mitiiti boonuraa dhiisaa je'ee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam bira dhabee bira dhaqee waan namtichi je'een dalage jecha. Waan fokkotaa san Rasuula Rabbii irra dalage alayhi salaatu wassalaam, bi'abii huwa wa ummi. So achi booda namni kun gartee islaamummaa lakkisee kufritti achi deebi'e. Yeroo kana Rabbiin ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. جئ سبحان الله. Haala kana gubbaa dhaabbannee nuti yoo if ilaallu taate, sanuma saahibni nuti arraan tana saahibnu nama Rabbirraa fagoo yoo taate, nama Rabbirraa nu fageessu yoo taate, nama diinirraa nu fageessu yoo taate, akkasuma jecha namni lakkuma diinirraa fagaachaa deemuuni diinuma kana tuffachaa, waan diin kana lallaafisaa, hadiisa, qur'aana maali waan asi dubbattu hin dhaga'u, muuziqaa malee, waan silaa na bashannansiisa jedhee lubbuu ofiitti himu malee wama takka illee hin dhaga'u jechaa. San booda waan na bashannansiisa jedhee ifiitti yaadu malee. So bakka san geenyaan ammoo namni maalitti deema jennaan, osuma deemu osuma deemu, والعياذ بالله, islaamummaa tanaa birummati guutuma sii garteecha kaayuu jalqaba jecha. Islaamummaa tana guututti walitti qabeetiti nifaayaati takka ammoo gartee zubaalaa keessa yookiin guddaafaa keessa darbee waan biraa barbaaddata jecha. Akka wanni akkasii sun nu mudanne, rakkoon akkasii sun nu mudanne, nutis dafnee gartee istidraakeef godhuu qabneef dhaqqabuudha qabna akka hawaasa muslimaatitti jecha. Kana wanni guddaan dhaammachuu barbaade, keessaafuu yeroo ammaan tanaa kana gartee yeroo Ramadaanni dhihaataa jiru kana keessatti, Ramadaanaaf amma yoo Rabbi ji'uma lamatu hafe, ji'a tokkoof wayi ji'a lamatu hafe, ji'a tokkoof wayii hafe kana, ji'a lammeen hafe kana akkam goonee qoodarraa fudhachuu qabna, akkam goonee itti fayyadamuu qabna waan jedhu itti yaadda'uun, bakka isaaf kennuun, kanaaf jiraachuun dirqama nama hundaati jecha, yeroo guddaa isaa kennuun. Kanarratti immoo wanni nu gargaaru maal faadha jennee wal haa gaafannu. Ramadaana as deemu kanaaf maal faa haa goonu? Akkanatti dubbatte hanga kana, Ramadaana as deemu kana maal faa haa goonu? By the way, anamma yeroon as dhaabbadhee dubbadhu, yeroon as taa'ee isinitti himu kana, waan takka waan isin hunda bira akkanaa gahuu barbaadu jira, dhaamsa tokko jecha. Dhaamsa isin hunda biraan gaachuu barbaadu jira. Dhaamsi sun maali? Awwaanin isinitti himu kana dirqamni kiyya isinitti himuudha malee, isiniif isin hubachiisuudhaaf yaaluudha malee, dirqama isin fudhachiisuu yookiin isin hubachiisuu yookiin akka isin dirqama gartee salaata salaattan godhuu, akka isin soomana soomantan godhu la san anaa miti. Ergaan Rabbii kabajamaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaanuu wasiila isaanii yookiin adeera isaanii, abbeeraa isaanii akkasitti jaalatan san, Abu Xaalib, islaamummaa irratti dirquu hin dandeenye. ليس عليك هداهم, anuu qaceelloo tiyya Rabbitu naa kanna malee waan hin dubbadhe kana jecha qaceelloon qaba jechuudha miti. Rabbi ka qaceelloo namaa kannu, Rabbi ka nama gartee karaa irratti nama tiisu, Rabbi qaceelloo nuu kannee, qaceelloo san irratti sabaata nuu kannee irratti Rabbi nu haa tiisu. Duuba obboleeyyan kiyya, Ramadaanaa wajjin wal qabatee wanni guddaan nurraa eegamu maali? Duraan dursee namni du'aa'ii heddummeeffatuu qaba obboleeyyan. Yeroon ammaan tana geenye kun Ramadaana jala jirra. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo dubbatan, waa'ee Ramadaanaatirraa dubbatanii, namni Ramadaana soomane gartee tartiibaan diliin hundi ni araaramaa fi kana malee hadiisa birallee dubbatanii turan. Rasuula Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam sahaabaan gaafatan, "Yaa Rasuula Rabbii, ولا الجهاد في سبيل الله?" jedhanii. Siboo Ramadaana soomanuu kana, Ramadaana dhaqqabanii soomananii khayrii Ramadaana keessa carraaqatuu kana, karaa Rabbiitti irratti qabsaa'ullee immoo jennaan, Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam karaa Rabbiitti irratti qabsaa'ullee gartee akka waan kana guutuu guututti bakka bu'uu hin dandeenye, illaa nama gartee qabeenyaa fi waa hundaan gartee dhaqee achumaan waa hundaan gartee achi dhabee gale malee jedhan alayhi salaatu wassalaam, على قد ما أتذكر jecha, hedduu wayin irraanfadha. So maaltu jira? Ramadaanni kun fadlii guddaa qaba jecha. Zamana kana namni jihaada dhaqi siin jedhu hin jiru, namni dhaqi loli siin jedhu hin jiru, namni qawwee fannifadhuuti dhaqi Rabbi jecha dhukkaasi siin jedhu jiru. Baran jihaadni guddaan sirratti hafe jecha, lubbuu teet irratti jihaadni guddaan, jihaada guddaa kan lubbuu kiyya irratti, an lubbuu kiyya irratti, ati lubbuu keetirra irra godhuu qabdu kan ammoo duraan dursee wanni jalqabuu qabnu du'aa'iidhaani. Maaliif jennaan, ilmi namaa macsuumaa miti. Ilmi namaa yeroo mara dilaawaa, yeroo mara dilaawaadha. Maaliif jennaan, ilma namaa waan ta'eef. San gubbaan amma gaa zamanni amma keessa jirru kun zamana teekinooloojiin dawaafi'aa hedduu fiddee nama hunda kararraa meeysuudhaaf haala mijjeessite jecha teekinooloojiilleen. So kanaaf namni hundi, sheekii shariifii, guddaadha xiqqaadha, hatta haga saxaabaatitti illee qabi, macsuumni ergamaa Rabbii qofa, kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qulqulleessee dilii hundarraa isa tiisee jecha. Waan ergamtoota Rabbiitirraa gaditti jiraniin guutuun ilmaan namaa dilaawoodha, dogongoroodha, mucucaatoodha. Walaakin yeroo mucucaatiinsi kun dhufu, akka mucucaata kanarratti Rabbi nama hambifne yookiin immoo gartee akka Rabbi nama mucucaachiifne yeroo irraa yeroo du'aa'ii godhachuun dirqama keenya jecha. Girdoo nuuf ta'a. Du'aa'ii heddummeeffachaa deemuun girdoo nuu ta'a, akka hamtuutti hin qaarre, akka hamtuu ganamaa galgala gartee irratti hin dawaamne. Maaliif jennaan, akka amma dura gartee dubbanne, Waa'ee gartee tawbaa irratti hogga dubbannu, nam tokko gartee yooniif dilii takka dalage, akkami diliin san jennaan, tawbannaan Rabbi biraan qulqullu, Rabbi biraan galmeen isaa adiidha. Dilii feete dalagi, hattaa shirkii, shirkiidhaa Rabbitti qindeessitee shirkii hojjettee Rabbi dura dheeyxee "Yaa Rabbi, naaf araarami" jennaan, irra guddaan diliidha shirkiidha beeka, Rabbitti waa qindeessu. Rabbitti waa qindeessitee kaatee Rabbi bira dheeyxee "Yaa Rabbi, naaf araarami" jennaan, khalas, galmeen tee Rabbi biraan adiidha jecha. Wama barbaadde diliin achi gadi immoo hundi sii dilii xixiqqoodha. Sanii gadi diliin sanii gadi sanirra xiqqoodha hundi siitu, sawaan dilii kabaa'ira tahii, dilii gartee xixiqqallee tahii jecha. Ha kabaa'iraa dhiisii, shirkii yoo Rabbitti tawbatte Rabbi siif araarama. Kaan maalayyaare? Kanaaf Rabbitti achi deebinee, Rabbitti tawbannee, Rabbi dhiifama gaafannee, haqni namaa yoo nurra jiraate, yooniif gartee haqa namaa nyaannee jiraanne, humnaan namarraa fuunee, nama zallamnee jiraanne, maqaa namaa haasofnee jiraanne, nama hamannee jecha, waan akkana akkanaa goonee jiraanne, abbaa san bira dheenee dhiifamaa gaafan. Laa, waan takka jira, obboleeyyan kiyya. Namni hedduun akkam si'a beeytanii? Arraan tana dhaqee isa bira dhaabbadhee "Dhiifama naa godhi" isaan je'ee gartee inni zannii natti baduurra yoon dhiise. Laal obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, arraan tana isa bira dhaabbattee "Dhiifama naa godhi" jechuun kan kee ibraan lidhimma. Boroo Rabbi dura gaafa dhaabbatte xiqqollee taate cudrii ni qabda. Yoo namtichi sun dhiifamallee si godhu baate jecha, Rabbi duratti cudrii ni qabda. Arra garuu foonsaa nyaattee borus lamadatti deebitee foonsaa yeroo nyaattu kana, Rabbi biratti gaafiin kee cimaatuma deema, haanni kee jabaataatuma deema jecha. Soo kanaaf ibraan lidhimma, yoo nama zallamnee jiraanne, qarshii namarraa hannee jirra, qarshii san geessinee haa deebisnu. Akkatti deebisnu barbaanne dhabne, sadaqaa hannu qarshii san, gartee niyyaa namtichi kun yoo lamata deebi'ee dhufe niin kafalaaf jechuudhaatiin dura barbaanne eega dhabne booda jecha. Waan akkana kana xuquuqa namaa gartee haqa namaa kan irra jiru hunda ofirraa haa baafnu. San booda haqa Rabbii immoo muwaazabaa haa goonu. Hanga dandeenyutti gartee du'aa irratti if haa sabachiifnu, if haa tiisnu. Du'aa irratti yeroo hunda du'aa godhachuu, du'aa godhachuu, du'aa godhachuu. Yeroo takka takka si harkaa baatee osuma du'aa godhattu hamtuun taane keessa seenta, dogongora gurguddaa keessa seenta, kabaa'ira dunuu keessa seenta. Si harkaa baatee nama jeefta, si harkaa baatee waan hin taane sakkaba namarra keessa, si harkaa baatee zinaa dalayda. Rabbi nu haa tiisnu hundaa waan akkanaa kana hunda jecha. Yeroo wanni akkasii mudate hoo jennaan, gama Rabbii keetii deebiteeti ibsattartee, Rabbii kee dhiifama gaafattee, tawbattee gama Rabbii deebita. Kana wanni jiru Rabbi biraan. Maaliif jennaan, Rabbi biraan bashaqii beeytani, hulaan Rabbii banaa waan taateef jecha. Sofa kanaa kana saniif du'aa itti jabaachuu, namni muslimaa tokko du'aa'ii cimfachuun, waan Rabbii fi isa jidduu jiru haada jabeeffachaa deemuun, haanni biraa hundi akka isa biratti bakka hin qabaanne godha jecha. Namni isaa fi Rabbi jidduu haada jiru bareeffate, haanni sanii achi jiru takka bakka isaan kannu jecha. Haada sanii achi jiru ka fedhe sirraawee sirraa'uu baatee, namni isa jaallate isa jaallachuu baatee, waan gaarii namni isarraa arge arguu baate, irraa dubbate dubbatuu baate, inni wanni dalaguuf akhiraa hanga taatetti akhiruma saniif jiraata jecha. Tokkoffaa kana du'aa'ii haa jabeessinu waan jedhu. Lammaffaa immoo maali? Tajdiidu niyyaa waan jedhamtu jira, niyyaa fi tolfatu. Nutiin kun boru yoo Rabbi jee baasii takkaa fi kana booda Ramadaanatti seenuudhaa deemna. Obboleessa kiyya, obboleettiitii, amata guutuu dilaawaa baanee, amata guutuu waan nu naqanne haasawaa baanee, amata guutuu waan nu naqanne dhaggeeffachaa baanee, daawwachaa baanee, arras deebinee Ramadaanni yeroo seene sanuma dhaggeeffachuudhaaf, sanuma daawwachuudhaaf yooniif qophaawaa jirra taate, hedduu rakkisaadha haalli irra jirru jecha. Kanaaf wanni gartee akka dhaamsatti walii dhaamnu maali? Namni Rabbi isa dandeessisee haala gartee hamtuu kanarraa isa tiisu argate, fakkeenyaaf namni gartee Facebook irra turuun isaa faayidaa isaan qabaanne, waa takka Facebook irraa waan dabarsu hin qabaanne, cufee haa ba'u hanga Ramadaanaa kana jecha. Cufee haa ba'u guutuu guututti. Maaliif? Waa hedduurraa nagaya argata waan taateef jecha. Nama wahii si aarsa Facebook irratti, obboleessa kee muslimaa tokko si aarsa jecha hin taane jee, waan fokkotaa tokko jee, fokkotaa san aartee deebistaafati isa kana adaa goote jecha. Ammoo Rasuulli alayhi salaatu wassalaam, "Al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Nama muslimaati jechuun nama namni muslimaa biraa min lisaanihi wa yadihi, arraba isaatii fi harka isaatirraa nagaya bahee je sallallahu alayhi wasallam. Namni sanii achi yoo kanama dararoo jennaan, la sifaa muslimaan qabuu jaan sallallahu alayhi wasallam. Bakka tana gubbaa dhaabbattee anis atis if qorachuudha qabna jecha. Bakki nuti jirru eeysa? Niyyaa teenya haa sirreeffannu. Niyyaa sirreeffachuu dura hoo, waan niyyaa san sirreeffachuu irratti nu gargaaru haa dalaynu. Facebooka nu rakkaa jira, cufnee haa baanu, khalas. Wanni ga'u jedhu hin jiru gartee, wanni gaa jedhu hin jiru jedhan. Wanni gaa jedhu hin jiru. Wanni hamtuun gartee akkasitti Facebooka fayyadamuu dhaabneef, ji'a 1, ji'a 2 Facebooka irraa baaneef, wanni qiyaamaa dhaabu hin jiru jecha. Hanga san dhaabnee baanee Qur'aanaa wajjin yoo turre, khayriidhaa wajjin yoo turre, nagaa arganna jecha. Akkas ta'uu baannaan ammoo hamtuu tana keessaa baanee borus asumatti deebina jecha. Maaliif jennaan, khayrii kan walii dhaamu, "Watawaasaw bilhaqqi watawaasaw bisabri", akkuma Rasuulli Rabbii jedhan. Zamana kana khayrii walii dhaamuun akka jabaa ta'e wanni itti beeytanii maali? YouTube gubbaa seentanii maan tan yooniif ilaaltan, namni waan gaarii namaa dhaamu, waan toltu hawaasaaf dabarsu, waan gaggaarii namatti himu, wallahi viewiin isaa nama 100, nama 55, nama 300, 400. Walaakin namni waan hin taane haasawu, prankii dalagu, waan hin tattaane kana gartee dalagu, amma ijoolluma ta'e prankii dalagu tokko ilaaltan, wallahi nama rifachiisa. Nama 50,000 fi wayi, 40,000 fi wayi kana hogga ilaalte. Khalas, mawjaan jiru, qilleensi jiru dirqama akka ati piraankii san laaltutti si dhiiba jecha. Kanaaf maal goota ree? Akka piraankiidhaaf jinnijaan kana if hin rakkifne, kana hunda dhiiftee aalama kanaa kana keessaa baatee Rabbii keetii wajjin waliin baata Ramadaana keessa. Yeroo hanga silaa Feesbuuka laaltu san Qur'aana kee laalta. Boru gaafa jannata dheeyxe galanni san sii gala. Gaafa qabrii gad buute Qur'aanni ati arraan tana gartee Feesbuuka cuftee qaraate sun yeroo kanniteefi gaafa qabrii gad buute qabrii keessatti mu'nisa sii taha jecha. Keessummeessaa sii taha, nama mukuu si baasu, nama rakkoo si baasu, nama cinqii hiraar hobxoomuu si baasu sii taha jecha. Kophaan teessu jecha, qabrii keessatti illee si booharsa, boohartii sii kanna. Walaakin ammoo namni duniyaa tana gubbatti gartee haga takkitti immaan tana jiraatu kana malee, haga boru Rabbiin gartee walal aakhiratu khayrun laka minal uulaa Rabbiin je'ee dubbatee jiru san, qiyaamaatu duniyaarra sii caalaatiti, ta qiyaamaa saniif tolfadhu, ta aakhiraa sanii bareeffadhu Rabbiin nuun je'e san gaafa dagannee faayila silaa aakhiraa ja'amu kana walitti cufne, booda rakkisaa ta'a. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, niyyaa haa sirreeffannu. Maaliif? Hadiisa Umar radiyallahu anhu gabaasan keessatti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam, innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Innamal a'maalu, cuftummaan dalagaadhaatu, hagi isiin qeebaltii itti argattu, sadarkaan isiin qeebaltii itti argattu, binniyyaati, niyyaadhaanii jedhan. Maaliif? Niyyaadhaatu aadaadhaa fi ibaadaa adda baasaa jedhan. Niyyaatu sunnaaf waajiba adda baasaa, niyyaatu sunnatu mu'akkadaa fi sunnaa normaal adda baasa, niyyaatu waa hunda adda baasa jecha dalagaa nam dalagu tan. Kanaaf innamal a'maalu binniyyaati jedhan. Niyyaa tee keessatti niyyaa tee bareedduu godhattee, qulqulleeffattee, qabattee Ramadaana eeydee, Ramadaana san osoo soomanii yoo ka duutu taate, Rabbi si fudhatu taate, san duratti Rabbi gartee yeroo silaa deemuudhaan malle, yeroo silaa aakhiraa Rabbi wal qunnamuudhaan malletti Rabbi nu haa fudhatu, yeroo bareedaa keessa Rabbi nu haa fudhatu. Nuti waan gaariirra jiru, nuti ibaadarra jiru, nuti salaaharra jiru, nuti jaalala Rabbiitirra jiru, nuti waan Rabbi gammachiisu qofarra jiru, Rabbi nu haa fudhatu, haatima Rabbi nu haa tolchu. So obboleeyyan, nuti gartee haala kanarra jiru yoo ka deemnu taate, Rabbi biraa galata ni qabna. Takka ammoo nuti kanatti niyyatee karoorfatee jiru, karoorri jiruudha ka biraa tokko dhufee nu heewasi. Waan silaa karoorfannee Qur'aana qaraanaa, khayrii carraaqqannaa, akkana salaata salaannaa, taraawiin takka nan dabruu, maal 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 jennee hunda lafa kaannee pilaanaan deemu jirru, dhufee wanni wahii dhufee irraa nu darbe waan sanirraa, pilaana sanirraa. Insha Allahu ta'ala, haga nuti gartee tuffannee waan san hin dhiisnetti galata Rabbi biraa numa arganna jecha. Waan silaa gartee dalaguudhaa kaafnee dhiifne san, dalaguudhaa kaanee dhiifne san, galata Rabbi biraa ni arganna. Maaliif? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, man hamma bihasanatin falam yacmalhaa, maal jedhaniin, kutibat lahu hasanatan kaamila, toltuu guutuu taatee isaaf barreeffamte, namni waan gaarii takka niyyateen hin dalaga je'ee kee dhiise. Kanaaf tajdiidu niyya, niyyaa tolfatuun, niyyaa qulqulleeffatuun, niyyaa haariyoomfatuun, Ramadaanota as deemaa jira, Ramadaana kana irratti waan bareedaan, afaan bareedaniin simachuu qaba, afaan bareedaniin Ramadaana kana qunnamuu qaba ja'anii qophaa'uun waan bareedaadha. Akkas ta'uu baannaanu, akkas ta'uu baannaanu, yooniif niyyuma ammaan tana deemu jirruun niyyaa dhukkubsataa kanaan kan Ramadaanatti seennu taate, wallahi salaata keessa dhaabbannee waan siyaasaa yaaduudhaa teenye, salaata keessa dhaabbannee waan nu laalchifne, waan Rabbii wajjin walitti hin dhufne, waan gartee salaata keenya sanii wajjin wal faallaadhaa yaaduun keenya ni mala salaata keessa dhaabbannee jecha. Akka wanni akkasii sun gartee nun jeeyne, qalbii keenya nun laayne, niyyaa keenya haa tolfannu. Tokkoffaa du'aa'iidhaan ifa sirreessi nun jee. Du'aa'ii yeroo godhannu kana immoo gartee du'aa'ii keessatti itti aansinee maal jenne? Niyyaa sirreeffatudha jenne. Sadaffaan maali? At-tawba. Tawbaa, gama Rabbii deebi'u jecha. Tawbaa, gama Rabbii deebi'u. Rabbi nuuf araaramu. Rabbi nuuf araaramu. Amma dura maal isiniin jee ture viidiyoo tokko waa'een gartee araaramaa turatti jecha. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum jaa Rabbi Qur'aana keessatti. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni inni isinii barbaadu, an yatuuba alaykum, isinii araaramuu Rabbi barbaada. Wallaahu, Rabbii, yuriidu, ni barbaada, ni barbaada, an yatuuba alaykum, isiniif araaramuu, dhiifama isinii godhuu. ويريد الذين يتبعون الشهوات، warri immoo fedhinnaa lubbuudhaa hordofu maal barbaadan jennaan, an tamiiluu maylan caziimaa, akka isin karaa Rabbiitirraa baatan barbaadan, akka isin ibaadaa dhiiftanii darsa guutuu facaaftanii maraattan barbaadan, akka isin khayrii guutuu waliin laayixanii dhiiftanii deemtan barbaadan. Ati bakka tam jirta laata? Ati gartee bakka Rabbiin jaalatu kana jirta moo bakka shahawaan, bakka gartee warri shahawaadhaa jaalatu san jirta, warri fedhinnaa lubbuu hordofu san jaalatu jala jirta? Bakka kanarra dhaabbannee if haa qiyaafnu, ifit deebinee if haa gaafannu. Eega Rabbiin guddaan nuti itti balleessinee koottaa yaa bira ta'ubadhaadha, ani isiniifin araarama je'e, nuti maaf gama Rabbiin deebine ree? Diliin nuti daleen lakkoofsa qabdi? Wallahi lakkoofsa hin qabdu. Hagam beekutti dilii tiyya, hagam beekutti lakkoofsa hin qabdu diliin tiyya, lakkoofsa hin qabdu. Hoggan isiniin je'u bar namni gari gariin maal isa tawaadu'a isa yaaqi tawaadu'a miti. Wallahi lakkoofsa hin qabdu diliin tiyya, dilii kumaatama miti, miliyoona meeqan lafaa qaba. Cufa isiitu immoo akka Rabbiin naaf araaramu abdiin Rabbi irraa qaba. Rabbiin akka naaf araaramus dhibbarraa dhibbatti yaqiinan qaba. Yoom immoo? Gaafa Rabbitti deebi'e, Rabbitti tawbadhe jecha. Atis wanni siin jedhu kana: umrii tee guutuu muuziqaa dhaggeeffataa turte, umrii tee guutuu salaatan salaatu turte, umrii tee guutuu zinaa dalagaa turte, umrii tee guutuu farshoo dhugaa turte, umrii tee guutuu gartee nama zallamaa turte. Abbaa zallamaa turte san deem, dhiifama gaafadhu dura. Maaliif jennaan, ta ilma namaa ilma namaatiin wal qabatte waan taateef. Tanaaf yeroo hedduu, yeroo hedduu nama zallaminaa wanni jedhamuuf, yeroo hedduu nama zallaminaa. Maaliif jennaan, Rabbi wajji yoo balleessite, Rabbitti yoo balleessite, Rabbi san dhiifama gaafattee fixattaa beeki. Yaa Rabbi, naaf araaramii jetta. Bar hulaan namaa fi Rabbi jidduu jiru harka ol qabatiin takkaan cufamaa bar. Khalas, harka ol qabatiin takkittiidhaani faayilli guutuun cufamaa beeki. Waan feete dalayde, waan feete goote, harka ol qabatee yaa Rabbi jennaan, khalas, masgabni cufame. Hulaan ilma namaa hulaa akkasii miti. Hulaan ilma namaa, Rabbi dhiifama gaafattee kaateeti gabricha san bira dhayxee, yaa obboleessa kiyya, sitti hin balleessee, dhiifama naa godhi jettaan. Nama meeqa kan nuti isa hin beeyne kanumatti online irratti agarree yookiin immoo gartee online irratti ijji keenya irra baheetuma, amma namtichi kun waan haasawa afaan isaatti illee hin beeku, na jibbisiisa. Akkuma lafaa kaate namticha beeku waan gaarii dubbatu ta'uu mala, namicha haqa dubbatu ta'uu mala, beeku na jibbisiisa. So kanaaf tawbachuun dirqama ta'a jecha, tawbaan laazima ta'a jecha, tawbaan laazima ta'a. Ramadaan as deemu kana simachuu barbaaddaa miti? Ee, tawbadhu, gama Rabbii keetii deebi'i. Akka itti immoo gama Rabbii keenyaa deebinu, akka itti immoo tawbannu karaan guddaan maali? Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo mara dilii teenya nuuf araaramuudhaaf qophii ta'e beekuudhaan jecha. Gaafa Rabbiin dilii teenyaaf araaramuudhaaf qophiidhaa beeyte, dilii teessan Rabbi duratti ganneexiti, yaa Rabbii kiyya, dilii kabaa'ir akkanaatiin qabanaaf araarame. Gaafa dilii gurguddaa qabaatte jecha, dilii gurguddoo akkana akkana akkanaatiin qabanaaf araarame. Hatta diliin sagaa'irinuu gaafa gartee dawaama argate yookiin immoo gartee gaafa irratti mulaazamaa goote, yeroo dheeraa dilii xixiqqoo tana gaafa turte, kabaa'ira keessa seenti yan diliin san. Rabbi nuuf araaramu, Rabbi gartee irraa nu haa fageessu dilii gurguddoo hundarra. Gaafsan diluma xixiqqoo ati gartee tuffattu tana gaafa isiin kabaa'ira dhayxu jira, osuma deemtu qalbii tan si doomsiti beeyta. Yeroo san Rabbi biratti deebite, yaa Rabbii kiyya, dilii kanaatiin qaba, yaa Rabbi naaf araarami, dalagaa akkanaatiin as na jibbisiisi, yaa Rabbi, yaa Rabbi naaf araarami. As deemu kun Ramadaana keeti. Ramadaana kee kana keessa hamtuu dalagachuun barbaadu, Ramadaana kee kana keessa nama hamachuun barbaadu, Ramadaana kee kana keessa Qur'aana irraa fagaachuun barbaadu, Ramadaana kee kana keessa salaata dagachuun barbaadu, Ramadaana kee kana keessa muuziqaa dhaggeeffachuun barbaadu, yaa Rabbi kiyya naaf araarami. Nama memory isaa Ramadaana dura format godhee Ramadaana booda deeffatu miti. Nama akkuma Ramadaanaaf format godhette akkasumatti gartee zalaalama umrii isaa guutuu khayrii irratti fufu, nama akkasii naa godhi. Yaa Rabbi, memory qalbii tiyyaa naa qulqulleessi jennee Rabbii keenyatti haa boonyu, Rabbii keenya haa kadhannu. Kun dubbii tawbaa wajjin wal qabatu jecha. San booda immoo maali? Mujaalasatul Qur'aan al-Kariim. Qur'aana jabeeffatu Ramadaana keessa. Qur'aana jabeeffatu. Qur'aana. Qur'aana yeroo jennu kana salaatanis wal qabataa beekaa kun. Namni Rabbi hifzii kanneef halkan salaata dhaabbataa buluu taatu. Namni immoo Rabbi hifzii gartee san badhaasin, Qur'aana kana taa'eetuma gartee mudaarasaa walitti qabamanii bakkuma dalagaadhaaf jirtanitti, fakkeenyaaf biyya Arabaa keessa dalagaa jirta, mana namaa dalagaa jirta biyya Arabaa keessa, isin nam lama, nam sadii sagantaa baafadhaa. Isin sadan kun Ramadaana keessa, Ramadaana as deemu kana Qur'aana qaraana hayyee, yaa sagantaa baafadhaa nam sadiin isiniin kun hayyee. Nam sadan kanaa hojii sagantaa baafattanii akkam gootan? Ramadaanni yeroo dhufe gattatteessaniiti yeroo silaa gartee boqonnaa qabdan san nam sadii muraaja'aa gootan, mudaarasaa gootan. Nam tokko saffaa taa qaraanu, takka saffaa lammaffaa, nam tokko saffaa sadaffaa, tokko kan lammaffaa. Ammaas Facebook wanta Telegiraama irratti garee hidhattan. Telegiraama irratti Ramadaana keessa gaafa gartee nama biraan qabne, ati Telegiraama irratti garee hidhatta. Garee hidhattu kun garee akkami? Garee warra Qur'aana qara'uu barbaadu qofa Ramadaana keessa. Amma dura ni yaadadha, Ramadaana dabre kana garee hidhamee Qur'aanni yeroo lamaffaa bu'e naf fakkaata. Haga yaadadhutti garee nuti Qur'aana qaraasinu keessa jecha, garee nuti darsii barsiisnu keessatti hidhamee ture gareen akka bareedetti Qur'aanni bu'e gaafsan. Halkan san namni walii qabamee Qur'aana walii qara'a, walii dhaggeeffata Qur'aana kana. Ati ka Qur'aana bakka san hin gahin teessee dhaggeeffatta yeroo san. Rabbi qalbii teessii jiisa. Rabbi qalbii teessii bareecha. Hamtuu silaa arraan tana qalbii teenya xureessaa jirtu tana, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون, waan isaan carraaqqataa turantu qalbii isaanii xureessee, gurraacheessee, dukkaneessee, dukkanaan hagoogee ja'a Rabbiin. Ajiib! Wanni isaan carraaqqatan maal faadha? Muuziqaa caqasan, hayyee, gurraan seeneetitti qalbii doomsa. Zinaa gartee ijaan dalagan, ijaan seeneeti qalbii isaan doomsa. Zinaa afaanii dalagan, afaaniin seenee qalbii isaan doomsa. Zinaa gartee qaama hormaataa dalagan, bakka hedduudhaan seenee qalbii isaanii doomsa. Khamrii dhugan, qalbii isaanii doomsa. Nama hamatan, qalbii isaanii doomsa. Wanni kana kanaa kun osuma deemu, osuma deemu qalbii namaa doomsa. Waan qalbii namaa doomsu kana dawaan isaa maali jennaan, Qur'aana Rabbiiti. Akkuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbatanitti jecha, Qur'aanni qalbii namaa qulqulleessa. Zikriin qalbii namaa xaharsiti, qalbii namaa qulqulleessiti. Haga namni silaa Rabbi irraa fagaatee jiru caala Rabbitti kan namni dhiyaatu nama godha jecha. Warri dhiiraatis keessaafuu bakka tana toniin dhaamadhu, warri dhiiraa salaatul jamaa'aa mulaazamaa godhu. Salaatul jamaa'aa haa fardeessinu, salaatul jamaa'aa haa cimfannu. Salaatul jamaa'aa booda hoo jennaan, akka waliigalatti shamarranii fi dhiiras akka waliigalatti yeroo mara salaata fajriidhaa booda xiqqaate xiqqaatu Qur'aana irraa saffaa 3 Namni Qur'aana hedduu hin dandeenye saffaa lama, saffaa sadi. Namni Qur'aana immoo sirriitti Rabbi laaffiseef juuz takka, juuza lama. Akkasitti akka Rabbi nu laaffisetti haa qaraanu. Kun dhaamsa gartee achirratti dabalataati jecha. San booda maali? Jadwala ammaan tana ani isiniin jee waan Qur'aanati wajjin wal qabatee pilaana baafatuudha. Sagantaa baafatu. Niyyaa eega tolfannee booda, eega waan jiru hunda irraa ta'uu bannee booda, jadwala haa baafannu. Ramadaana keessa akkanan godha. Za'aa hangana irraa hangana akkanattiin Qur'aana qara abalu wajjin. Za'aa hangana irraa hangana immoo akkanattiin maarree sirreeffadha. Akkasi jadwala hundee wal cinaa kaayne, piroogiraama keenya hunda baafannee kaayyenne, piroogiraama keenya san irraa wanni deemu hundi dhufee nun harkisu jecha. Piroogiraama keenya san gubbaa dhaabbanneet intarneeta keenya ofirraa cufnee, tartiibaa yeroo sagantaa sanii sagantaa san irratti argamnee waan goonu goona. Sagantaan san intarneeta wal qaba taa'ee, intarneeta keenya banannee sagantaa san qofa fayyadamnee akka irraa baanutti. Namni sagantaa qabu mundabixa taha waan taateef, nama tartiiba qabu, nama qilleensi hundi isaan deemu waan hin taaneef jecha. Kanaaf akkasitti haa laallannu. San booda gaa maali jennaan, saahibban keenyatti tola oolu, obboleeyyan keenya kan muslimaatti tola oolu, maatii keenyatti tola oolu, namni haadha manaa qabu haadha manatti tola oolu Ramadaana keessa. Maaliif jennaan, wanni kun sadaqaa waan ta'eef. Saahibban fiitti tola oolu, saahibban fi jecha gaarii jechuun, fuula gaarii isaan agarsiisu, akka gaariitti wajjin jiraachuu, kun hundi uma silaa gartee Ramadaana keessatti akkaan akkaan gabricharraa jaallatamaadhati jecha. Ammaas Ramadaana keessa wanni akkaan jaallatamaadha tokko maali? Al-ikthaaru min as-sadaqa, sadaqaa heddummeeffachuu. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qabeenya irraa nuu kanne, qabeenya irraa waan Rabbi nu badhaase keessaa haga silaa Rabbi nuu laaffise kannachuu. Karaa Rabbiit irratti kannannee, akka gabroottan Rabbii warri rakkataa jiru rakkoo san keessaa bahan qabeenya qabnuun gargaaruudha jecha. Miskiina biyya hedduu keessatti immaan tana, fakkeenyaaf kara Baalee kana rakkoo jabduu takkatu mudatee jira amma dhihoo tana. Akka dhageenyetti rakkoo mudate san irratti namni hundi, obboleeyyan keenya hundi irratti hirmaatee, waan qabuun gargaaree cinaa dhaabbatee, obboleeyyan keenya warra mana hidhaa jiran kana haalli itti silaa gartee isaan gargaaran yoo ka jiraatu taate, isaan galchuudhaaf gartee niiraa walitti baasaati galchaa yoo ka ja'an taate, obboleeyyan keenya warra irra hidhaa jiru kun warruma kaleessa masjida ijaaraa ture sanii beekaa, warra kaleessa masjida biyyatti ijaaraa ture sani, warra kaleessa madrasaa meeqat godhee dhaabaa ture sani jecha. Isaan kana baasuudhaaf GoFundMen haa banamu yoo jedhan, irratti hirmaannee, sadaqaa san irratti kannannee, maal jennee, akka isaan tiraanspoortii ifiitiin illee gartee biyyatti illee galan yoo haalli kan mijaa'uuf taate, akkasitti haala mijaa'e san irratti fayyadamnee obboleeyyan keenya cinaa dhaabbachuu, miskiina gargaaruu, yatiima gargaaruu, rakkataa cinaa dhaabbachuu, kun hundi baaba sadaqaatirraa baaba akkaan akkaan jaallatamaadhaati jecha. Ammaas maali? Baaba biraa tokkotu jira. الدعوة إلى الله jecha. استغلال شهر رمضان للدعوة إلى الله. Ji'a bareedaa kana, ji'a namni hedduun qalbiin isaa keessatti qaliilu kana, ji'a namni hedduun dhiifama wal gaafatee, nagee wal gaafatee, nagee gartee qalbiin isaa wayyaawe kana, ji'a kana keessatti carraa kana fayyadamee, carraa ruuxii bareedduu tana, carraa gaarii tana fayyadamee namni maal godhuudha qabaa? Da'waa, dhaamsa obboleeyyan fiitiif dhaamu wayyeeffatuudha qaba jecha. Yooniif da'waa san keessa, dhaamsa san keessatti maslahaan guddoon jiraatti. Yeroo gari garii dhaamsa keessatti mafsadaatu jiraata ta'a. Fakkeenyaaf namni tokko gartee yooniif an dhaamsa dhaame, dhaamsa kana keessa gartee faayidaan hin jiru, miidhaa qofatu jira yoo amanu taate, miidhaa malee faayidaan qabutti yoo amanu taate, dhaamsa san firraa dhiiseetitti waan dhaamsa san irra hawaasa fayyada jedhu dalaga jecha. Fakkeenyaaf nam tokko tokko yeroo Ramadaanni gahe, kama duraan da'waa godhuudhaan beekamaa, da'waa yeroo dheeraa godhaa ture, Ramadaanni geenyaan malaffii silaa gartee lafa jiru hunda, faayila isaa hunda cuccufee, walaa TikTok, walaa maal, walaa Facebook hunda cuccufeetiti hulaa cufatee manatti ol deebi'ee Rabbii fi gabbara, ibaadaa wajjin waliin baha jecha. Isaaf akkas turra isaa gaarii. Maaliif jennaan, online irratti wal bahe hangam takka akka wanni kun ibaadaa irraa isa shaagalu waan beekuuf jecha. Kanaaf jara keenya, waan irra gartee maslahaa qabu ta'uu gaafa agarre, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جاء ربي سبحانه وتعالى. ومن أحسن قولا، eenyutu gama jechaati jechi isaa bareeda ji, eenyutu jecha irra bareedaadhaa qaba, eenyurra? ممن دعا إلى الله, nama gara Rabbiititti nama yaamerra. Nam tokko gara Rabbiititti si yaame jechuun nama duniyaa tana keessa jirurraa nama akkaan jecha bareedaa dubbataa jiru ta'uusaa ragaa bahiif, nama akkaan jecha bareedaa dubbataa jiru ta'uusaa beeki. Maaliif jecha jennaan, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله waan Rabbiin je'eef. Kammoo bareedaadha jenne san gartee eenyummaa namticha sanii, identity namticha sanii ta'uu dhabuun ni mala. Jecha san, jechi inni dubbate san gama jechaatiin irra caalaa jechaati jecha. ممن دعا إلى الله وعمل صالحا, ee gartee gama Rabbiitti yaame booda, وعمل صالحا, waan gaggaarii carraaqee, waan silaatti nama yaamu san dafee duratti waan san dalagee argame jecha. وقال إنني من المسلمين, eeganaa gartee muslimummaa himate. Namni gari garii waan gaariitti nama yaame muslimummaa hin himatu, takkaama muslima illee miti namni san. Fakkeenyaaf rakkataa gargaaraa siin jee, rakkataa gargaartee, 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 humanitydhaafiin siin jee bar, siin jee, namummaafiin gargaare siin jee malee, insaaniyyaa ittiin jedhe araba, humanityifiin siin jee. Amma nam tokko tokko, namni gurguddolleen hatta dogongora kana keessa goggogaan seenan. Ilma namummaatu waa hundarra caala. Laa, ilma namummaa hin caalu, islaamummaa waa hundarra caala. Ilma namummaa islaamummaa booda dhufti. Maaliif jennaan, islaamummaa keessa ilma namummaan jirti waan taateef, ilmi namaa maal akka ta'e islaamummaan nu barsiise waan taateef. Nuti ilma namummaa namni haasa'u sanu islaamummaa gubbatti dhaabneetiti qiyaasna waan taateef jecha. Islaamummaan nuti nuuf sarartuudha. Sarartuu godhanneetiti waan biratti hin qiyaafna waan taateef jecha. Kanaaf nama gargaaruu, namaaf wanta jechuu, kana kana irratti wal kakaasu jecha. Da'waa wal irratti godhu, toltuu walii dhaamu, hamturraa wal dhorku, waan babbareedduu irratti wal kakaasu, akka namni hamturraa deebi'u wal godhu. Kun dirqama Rabbiin nama muslimaa keessaafuu xullaaba ilmi yookiin immoo gartee culamaa gubbaa waan Rabbii kaayirra, du'aatarra waan Rabbii kaayirra jecha. Dirqama Rabbiin nama kitaaba Rabbii qara irra kaaye jecha. Waan bee ud'u ilaa sabiili rabbika bilhikmati wal maw'izati alhasana, dhaamsa bareedaa akkaataa bareedaadhaan hawaasa keetiin gahi, ummata keetiin gahi. Wa anzir ashiirataka alaqrabiin jaa ayata biraa keessatti. Hawaasa kan kee kan sitti dhiyoodhaa kana gorsi jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ergaa isaatti hime jecha. So kana gubbaa dhaabbannee wanni jiru maali? Obboleeyyan keenya warri gartee majaala da'waadhaa gubbaa jiru Ramadaanaaf jadwala baafachuudha qaban akka dhaamsatti jecha, akka dhaamsa obboleessa. Yoon umriin isinirra xiqqaa ta'e obboleessa xiqqaa, yoon isinirra guddaa ta'e immoo akka jaarsa tokkotti narraa fudhaa. Jadwala kaayyatee namni kun sagantaa kaayyatee, sagantaa san gubbatti guyyaa 3 irraa guyyaa 1 live seenuun qaba yoo jee, mata duree takka takkaan ammarraa tarreessee, gaafa Ramadaanni dhufe Ramadaana irratti gartee jadwala san ummataafis gad naqeetillee taatu yookiin immoo takka takkaan jadwala san gubbatti deemee hawaasa ifiitiif waan silaa dandahu gumaachuun waan silaa nama muslimaatirraa eeggamu, keessaafuu gartee du'aata, nama silaa majaala da'waa keessa jirurra waan eeggamu jecha. Kanaaf namni majaala da'waatirra jiru bakka tana irratti dammaquu qaba. Namni silaa da'wa irraa laafee jiru da'wa irratti deebi'uudha qaba. Namni duraan ammoo da'waa gubbaa jiru immoo daran itti cimuudha qaba, irratti wal dadammeessuu qaba, irratti wal jajjabeessuu qaba kana jecha. Maaliif jennaan, akka fasaadni gaafa namni gartee ibaadan dalaga jedhee namni hundi gartee Facebooka walitti dhiisee bahee, akka gartee sheekotiin gurguddaan gartee akka Ibn Uthaymiinii, Ibn Uthaymiin na fakkaata namni waan kana jedhe, jecha kana jedhe, maal jedhanii? Daayiquu ahla albaaxili bilkhayri jedhan. Khayrii fidaatiitii ummata baaxil gartee olii gad facaasu, ummata waan haraam dubbatu, ummata waan hin taane dubbatu, ummata muuziqaa nashrii godhu, ummata waan gartee fofokkottuu gartee galla lakkisu, bakka isaan jiranii dhaqaa cinaa dhaabbadhaa daddachitti dhiphisaa jedhe. TikTok irraan dhaqe, gaafa dhaqu namni hundi shubbisaa ture. La, shubbisiinsi kun sirrii mitiin jee. Akkamiin godhuu qabaree? Taa'ee shubbisa kana dhiisee biraa deebi'uudha moo waan hin danda'u dhaamsuu, dhaamsa dhaamuu qaba, dhaamsa dhaamuu qaba? Maaliif jennaan, namni kun alal aqal akka yeroo isaa gartee gamanatti as dabarsuuf. Maaliif jennaan, وأتبع السيئة الحسنة تمحها جان صلى الله عليه وسلم. Yeroo hamtuu dalee toltuutti aansi, تمحها ni hayxi jaan صلى الله عليه وسلم بأبي هو وأمي. Kanaaf bakka tana yaadanii gartee namni da'waa godhu jadwala baafatee, jadwala san gubbatti hawaasa fiitiif dhaamsa dhaamu, hawaasa fiitiif dhaabbatu akka dirqamaa godhee fudhatuudha qabaan isiniin jedha. San booda hoo maali jennaan, obboleeyyan keenya warri gartee majaala dhaamsa dhaamuudhaa keessa hin jirre, warra gartee dhaamsa dhaamu keessa warri hin jirre, obboleeyyan keenya warri gartee ilmiidhaaf gartee akkasitti gartee takka ammoo nama duratti as bahee dubbatuu hin barbaanne, yeroo isaanii irra guddaa Qur'aana dhaggeeffatu, khayrii dhaggeeffatu, gorsa babbareedaa dhaggeeffatu. Fakkeenyaaf anamma yeroo takka takka yeroo gartee qalbiin tiyya na rakkatte, yeroo gartee xiqqoon tajee duraan, yeroo hedduu Arabiffan dhaggeeffadhatu, da'waa Arabiffatiin dhaggeeffadhatu. Walaakin yeroo ammaa kana irra guddatti da'waa Sheekh Amiinii Birootiin dhaggeeffadha. Akkasuma da'waa Ustaaz Yaasiin Nuuruu jecha. Sheekh Amiinii Birootiif Ustaaz Yaasiin Nuuruutiin dhaggeeffadha jennaan hedduu hedduu nama gammachiisa. Qalbii tee tana akka gartee if qulqulleessitu, akka if qorattu, akka maalummaa kee gartee ofirra deebitee if xiinxaltu. Akka kufaatii keessa jirtu kana agartee, aniin kun diliirran jira, dogongororran jira, ilma namaati dogongore, Rabbi naaf haa araaramu akka jettu si godha jecha dhaamsi isaanii hundinuu. So akkasitti gartee sheekotii gurguddaa qalbii na xaliilcheettee yaaddu, qalbii na tolcheettee yaaddu. Maaliif jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama hundaaf waan kanne qaba jecha. Wanni inni sheekh abaluuf kenne sheekh abaluuf hin kennine, namuuf waan kanne qaba. Warri ammaan tana gartee sheeyni guddaan an kaases, ustaanni guddaan an kaases, warrumaan qalbitti na dhihaatu, warra naan hedduu jaaladhu jechumaaf isin ibsa malee sheekotii hedduu jira. Isaan malee warra hedduu jaaladhu, warri hordofus, warri caqasus jecha. So akkanatti nama gartee jaalattan caqasa, jala deematii caqasa, hubadhaa, waan isaan ja'an irraa furadhaa, ulamaa irraa tartiiban gartee waan isaan ja'an irraa caqasaati qalbiin if jiisaadha. Keessaafuu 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 waan qalbii wajjin wal qabatu, raqaa'iqaa wajjin wal qabatu, waan qalbii ifii xaliilchuu, qalbii ifii qorachuu, dilii fi irra deebi'anii wanta jechuu kana kana waan jedhu gubbaa dhaabbannee haa dhaggeeffannu hedduu. Gaafa kana dhaggeeffanne, wallahi qalbii keenya haga silaa duraan turerra dhibbarraa dhibbatti gaafa kaaseetuma tokko buufne, gorsa tokko gaafa dhaggeeffannee finne, qalbiin teenya waa hedduutu irraa jijjiirama. Waa hedduu yeruma sanitti mirqaani nu keessa dhufee, ka'iititti wudu'adhu, salaatiin si keessa dhufti, ka'i wudu'adhu, salaati, hoggas tawbadhu, gama Rabbii keetii deebi, ka'i wudu'adhu, salaati. Akkasitti gama Rabbii deebi'anii gartee da'waas dhaggeeffatu waan bareedaadha. San booda qabxiin guddaan maali jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessa maal jedhe? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yaa warra Rabbitti amanee jiru, Kutiba alaykum siyaamu, soommanni dirqama isinirra godhame, kamaa kutiba ala alladhiina min qablikum, akkuma warra isin duraarra dirqama godhametti, la'allakum tattaquun, akka isin Rabbi sodaattaniif isinirra godhame. Soomanni Rabbi nama sodaachisu soomanaa akkami? Soomana soomanaa nama arrabsani? Soomana soomanaa nama zallamani? Soomana soomanaa namarraa waa hatani? Soomana soomanaa nama dhawani? Soomana soomanaa gartee waan hin taane dalagani, waan hin taane caqasani, waan hin taane irratti argaman? Laa, sanii miti. Soomanni dhugaadhaan Rabbi biratti qeebaltii qabaatee sodaa Rabbiitillee namaa dabalu soomana Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam himan sanii jecha. Ka gartee afaaniin soomanee, ijaan soomanee, hayyee, ka gartee ijaan soomanee, gurraan soomanee, harkaan soomanee, miilaan soomanee, afaaniin soomanee, waa hundaan soomane jecha. Nama akkasii ta'uun nurraa eegama. Maaliif la'allakum tattaquun jedhee Qur'aanni? Wanni soomana finneef akkasiin agabdaniif hin jenne, laa, akkasiin nyaata dhiiftaniif hin jenne Rabbiin. La'allakum tattaquun, akka qalbiin keessan Rabbi sodaatuufi. Gaafa soomanni seenuu fi gaafa soomanni bahu qalbiin teenya takkittii taanaan dogongora guddaan nu bira jira jecha. Hatta irra guddaa keenya mee duuba deebinee haa ilaallu. Waan nama ajaa'ibu, gaafa soomanni seenu irra guddaan keenya sodaa Rabbii qabna qalbii keessa. Waan nama ajaa'ibu, waan nama rifachiisullee, waan nama rifachiisu. Rabbi nuuf haa araaramu. Yeroo soomanni seenu hedduun keenya qalbiin keenya imaana qaba, laal, imaana kanaa wanta jennee soomanni nuu seene jennee boonyee boonyee, gaafa soomanni bahu deemu eega Rabbiin nurraa gabbaase maal irraa haasoo miti jennee, akka waan nama gartee ba'aa wahii dipfirraa godhee lafa kaayetitti, achumaan guyyumatti aanu san bakka bashannanaa taatu, ijaazaa wal buufachuu taatu, haraam carraaqqatuu taatu, wama silaa gartee Rabbiin dhoorke hunda irratti hirmaachuu bifa muuxateen itti bobbaana jecha. Wanni kun ammoo Rabbiin wal nama dhorka, obboleeyyan. Wanni kun ifitti deebinee nu gaafachuudha gaafata. Maaliif la'allakum tattaquun jee? Akka Rabbi sodaattaniif jee Qur'aanni. Yooniif soomanni kun yeroo seenee bahe an taqwaan kiyya naaf hin dabalamin, gaafa soomanni seenu sodaan kiyya irra jabaahuu taate, gaafa soomanni bahu an sodaa Rabbii takka illee dhabe, soomanni sun soomana ture na biratti? Soomanan turre jecha, agabuu ture malee, agabaatuman ture malee, soomannan tartiiban soomana hin jiru jecha. Akkasitti beekuudha qabna jecha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Ramadaana keessa, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس جان. Ergamaan Rabbi irra arjaa namaa ture jedha. Irra arjaa nama, أجود jechaan صيغة أفعل التفضيل beeyta, waan gartee superlative degree jedhani. أجمل أجود الناس jechaan irra kannataa namaa, superlative degree jechuun wanni takka nafne jecha ni kannate ergamaan Rabbi. وكان أجود ما يكون في رمضان. رمضان keessa immoo kannaan inni kannatu kannaa nama miskiinummaan sodaanneeti jecha, kannaa nama waa if duubatti hin dhoyfanneeti, kannaa nama niir lama manatti namni fannee kannate jecha. Sanis itti yaadaa sadaqaa kannachuu Ramadaana keessa, obboleeyyan keenya warra biyyatti rakkataa jiru, warra biyya adda addaa rakkataa jiru cinaa dhaabbachuu, khayrii carraaqachuu, adkaara heddummeeffachuu, Rabbi wajji wali dhiyaachuu, Qur'aana dhaggeeffachuu, hadiita dhaggeeffachuu, waan silaa Rabbi wajji wal nu dhorku hundarraa fagaachuu dalagaa haa godhannu, dalagaa haa godhannu. Waan kana akkasitti gartee gaafa dalagaa godhanne karaa ergamaa Rabbii hordofne taati. Yeroo sanii, yeroo karaa ergamaa Rabbii hordofne immoo la'allakum tattaquun san ni arganna jecha. San booda wanni jiru maali? Waan silaa Ramadaana keessatti yoo dalagan caalmaya qaba, waan silaa Ramadaana keessatti فضائل شهر رمضان jedhanii dalagaalee takka takkaa jira. Dalagaa Ramadaana keessa yoo dalagan akkaan caalmaya qabdu jecha. Dalagaalee sana haa qorannu, jala deemne warra gartee silaa da'waa godhu, warra silaa dhaamsa dhaamu haa gaggaafannu. Dalagaan sun maal faadha, dalagaa akkamtu jireenya jala deemnee gaafanne, eega dalagaa san arganne booda dalagaa san haa dalagannu Ramadaana keessa Rabbi ittiin dhiyaachuudhaaf. Gaafa saniin Rabbi itti dhiyaanne qalbiin teenya taqwaa reefuun tana jenne san saammatuudhaaf teessi jecha. Taqwaa reefuu barbaadaa turre san laaftumatti argatuun mijataa jecha. Dhumarratti wanni jiru maali? Dhumarratti wanni jiru obboleeyyan keenya bakka maratti yaadachuu, bakka maratti waa hunda keessa yaadachuu Ramadaana keessa. Hattaa Ramadaanuma duraahu maaliin yaadanna obboleeyyan keenya? Waan gurguddaa sadii yaadanna. Wanni gurguddaa sadan yaadannuun san, takkaffaa fi kan jalqabaa kan namni hundi danda'u, du'aa'iidhaan isaa yaadachuu. Isinii galee? Du'aa'iidhaan isaa yaadachuu takka. Lammaffaa ammoo namni Rabbi isaaf laaffise qabeenyaan isaa yaadachuu. Ka rakkatee jiru rakkoo san baasuudhaaf, ka hidhaa jiru hidhaa san irraa baasuudhaaf, ka beelatti jiru beela san isa baasuudhaaf qabeenya qabnuun gargaaruu, cinaa dhaabbachuu jecha. Kan sadaffaadha ammoo namni qaamaan waan san irratti argamee qaamaan waan san sirreessuu danda'e qaamaan waan san sirreessuudhaaf yaaluudha. Qabxiilee gurguddaa kanaan obboleeyyan keenya bira haa dhaabbannu. Gaafa qabxiilee kanaan obboleeyyan keenya bira dhaabbanne Rabbi nu bira dhaabbata. Haalli keenyas gaaf san nuu sirraa. Waan isiniin ja'a, Rabbi jechan isin jaaladha. Dhaamsin irraan tanaaf an qabadhee dhufe kanuma fakkaata waan Ramadaanaatii wajjin wal qabate. Insha Allahu ta'ala yoo Ramadaana keessa barnoonni nu rakkisu baatee, akka amma jirru kanatti yoo barnoonni gartee nutti ulfaachaa deemuu baatee, xiqqishoo gartee fuuldura nurraa kasirreessan taate, Ramadaana keessa sagantaa baafannee guyyaa shanittis taatu, guyyaa jahattis taatu Dhaamsa waliif dabarsaa deemnan isiniin ja'a. Rabbi jechan isin jaaladha. Waan irra dubbadhe irraa gartee wanni isin hin galin, wanni isin hin fudhachiisin yoo jiraatu taate, wanni isin hin galin yoo jiraatu taate, gaafatu dandeessan insha Allah. Sagaleen guutuun garuu dhagahamaa ture mitiifi.